Maal Jechuun na arrabsu jirta. Taa'e kottu maal si arrabsee. Kafala irraa achi siqii taa'e. Ani sababa ajriidhaaf nama rakkatee keessa Abboo taa'e. nama gadda. Ajirri fannoo addaan baasi. Ilama. Ani duuba jaartii dirqama karaa isiin baatee karaa isiin galtulee jala deemuu qaba. Inni qoonjoo dhiifama. Waa tokko sitti himu. Maal sitti himu? Mataan hin nyaatu. Kiyyaa kiyyaa please listen to me. Ayila maal sitti fakkaate kee viidiyoo si waraabe. Viidiyoo Maaliif si fakkaate? jechuun tanarra wal lollaa naaf dhugaa sitti himaa miti. Yoo viidiyoo na waraabaa jiraatte na dhagaye. Yoo viidiyoo na waraabaa jiraatte. Awwaan keeyri fiddaa. Na dhagaye, na dhagaye, yoo- Namni sirraa barata jedhee Na dhagaye, malee dhugaa sitti akka himaa ati barraaxa kana taatu maaliif si beeka? Yoo viidiyoo na waraabaa jiraatte akka lamuu si bira dhufnee fi akka lamuu obboleeyyummaa nan himanne yoo barbaadde dhugumaan viidiyoo na waraabaa yoo jiraatte achirra wal lamna naafatti. Ishii jechuun garuu waraabee gadi hin dhiisu. Garuu immoo gadi dhiisa. Maaliif si fakkaate? Maal jedhaan taphoonni harkaan galuunis maal jechuun jirtan? Xiqqaadhuma kee kana namni haa argu. Aga ati namatti cakkantu haa namni argu. Viidiyoo waraabuu jira. Eh. Mee kaameraan eessa jira? Maal waa nama himanii kaameeraa bakka kaa'an. Taa'ichi gadi kiyya akka nama bishaan fudhatu hedduu maaliif akkanatti akka biraa kana taata mee gadi taa'i. Amma duraa miti amma na aarsitee garan mata dubbiituu na aaree kalaas viidiyoo. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kiyya akkam nagaa fayyaa jirtanii? Nagaa jira fayyaa wala alhamdulillah rabbil alamin. Baga naaf jiraattan. Har'a hordoftoota kiyya maal qabdee qabattee ufte jechuun keessan hin oolu. Wanti ani qabadheetiniin dhufe gaayis maal isiniif fakkaata? Mucayoo wayii akkuma tasaa argeetiniin gargaaree ture waan humna tiyyaa. Wallahi namni waan humna ofii nama gargaare waan hin qabne rabbuu namatti beeka jechuudha. An akkuma carraa arginaan an garaan na badeetiniin yaa waan humna tiyyaa gargaaree jira. Uffata haarawallee bituufii baa'u uffata mooftuu tiyyaa gargaaree jira. Maal isiniif fakkaata obboleessi kiyyallee viidiyoo san argeetiniin hayaat waan gaarii dalayde wonna boruu aakiraa har'aa duniyallee maqaa nama kaaftu dalayde anillee waa fideefi dhufa naan jee. Ani jalaa kaameeraa obse maaliif mee waan inni fideefi ittiin dhufu yoo akka namaa wanni wanti argitanii keessa nama nama tuqa rakkinni nama wanti akka rakkinnaa badaan hin jiru maaliif wallaahi ija namaa wanti akka laaluu badaa dhuma hin jirre beektanii. San irratti immoo mucattiin suni rakkatturrallee dhibamtu. Dhibamturrallee daa'ima taan odoo harkaa qabdu garallee hin qabdi. Kana inuu hin cadhifteeyyu isiin. Jennaan kanaaf si dhukkubinna maal taatennaan akkasillee naan jette. Garallee hin qabdi, harkallee hin qabdi, ijoolleellee lamatu jira. Waan akkasii sani mee ani qarshii gargaari jedheen waan inni natti fidu hin fiddaaf naan jedhe inshaallah walumaan laallaa isiniin jedha. Isinillee wanti biraa haafu du'aa hima go'aafi. Namni du'aayitu caala waa hundarraa ishii gaayis mee qoyaa hin dhufaa. Itti bilbile garuu mee waan inni naan jedhu waanuma inni fideefi dhufuuyyuu hin laalame. Jarjara hin jarjara. Eenyu maaloo balbala suuta hin caccabsinaa. Edaasii. Nama rambattu salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Oo samuun sana wallaahi waan ajaa'ibaati jirta baay'ee na gammachiifte baay'uma jiraatteetu nu gammachiifte alhamdulillah qaban Alhamdulillah. Maa. jirta jechuun baay'ee si dinqisiifadha dhugaa viidiyoo amma mucayyoo qarqaartu tokko irratti Laaltee jirtaa? Ilaalee baay'ee hordofee siin jira waan gaarii hojjette waan namni hojjetuu qabu hojjette baay'ee nu boonsita. Kiyyaa maal siif fakkaate? Kiyyaa namni odoo jaalate jechuun fuula namaa laaluu hin jaalatu fuulli namaa ibidda. Fuulli namaa azaaba. Azaaba waan kana ta'eef jechuun mucattiin sun garaa nama nyaatti. Mucattiin sun baay'ee taqaalle muca daa'imallee harkaa qabdi miti daa'ima harkaa qabdi. Bira tartee immoo garallee qabdi. Gara. Garaa hin qabdi, daa'ima harkaa qabdi, ijoolleen lamaan hin jiru. Kana keessaa dhibamtu ani malaa ulfa kanaaf na fakkaatee baay'ee shufuruuftuudha. Innaa jechuun hin beeku ani ana baay'ee garaa na nyaatte maal godha kiyya bar wanna haarawaa wanna takkaan goonefi ani wanni godheefiitiin hin jedhe jechuun wannuma mana keessaa wannuma biyya alaatii galee tanuma goggo'eef malee wanni ani wanna guddaa isii godhe Rabbi tokko hin sirraa jiru. jaalatu. Waan Kiraa bareeda. kafalee fi Waan bareeda hojjette. daa'imni aannanii daa'ima immoo wannoo obaasanaan jette baay'ee rakkisaa anyhow rakkisaa rakkisaa rakkisaa. Viidiyoo ati hojjette irra baay'ee xiinxalee baay'ee guutuu isaa dhageeffadhe. Ani ijoolleen hiriyoota tiyyaa beektaa ijoolleen Dubaay jirtu akkaawuntii kee nu ergi bakka wanna isii barbaachisu hundaa hin guuttaf naan jedhanii beekte dhugaa hiriyyaan tiyya takka bakka hin ergaa tokko irratti immoo meeqa irratti bu'a naan jette mindaa damooza kiyya tokko irratti waan humna tiyyaa boruuf dabarfa'a waan ta'eef waan humna kiyyaa hin ergaafi naan jette ijoollee baay'ee ijoollee sadii ijoollee Dubaay illaa nama lama. Su'uud irraa indoom nama sadihiyyu takka Silxee, takka Oromoo, takka immoo Wollooyya. Akkas naan jedha. Kunniin hiriyoota miti. Hiriyoota Wal qarqaaruun aadaa keenya waan ta'eef akka jechuu miti. Oromoon duraanuu baay'ee wal cinaa dhaabbataa wal qarqaara. Viidiyoo tokko waa'ee amma isiin haa qarqaaramtuu cinaa dhaabbachuu qabna irratti dalagee ture. Viidiyoo san si ergee gadhiifteerta laalee ture. Waan akkasiitii jajjabeeffamuu qaba. Anillee waan danda'u irraa. Nus ofumaa jecha bakki nafsi mateenyaaf jecha malee isiif jechaa miti, isiin dhimi jira rabbi har'a jiraachise har'allee eeganii miti, borullee homaa jechuu miti, isumatu jiraachise. Anillee waanan danda'uun waanan mana keessa jiruun jechuudha. Waan mana keessa jiru fideefi. Carqii carqii. Koffattullee ta'ee, koffata kan ijoollee kan jijjiirtullee ta'ee kan nama fideefi akkanarraa geessitu siin jechuu barbaadeeti dhiifama. Uffata uffanni kun waa tokko waadaa na gale, uffata jaartii teetii hoo ta'e mana sanii hin bahu. Inumaa konkuma mana sanii hin bahu. Jechuun isiin jiraattee uffataan jirtu isiin miskiin isiin miskiin waan uffattu hin qabnetu uffatte. Qoqoo maal haasa'u jirtaa, isiin miskiin waan uffattu hin qabne sun uffattee yoo isiin du'aayii gooteef isiif hin ta'u, maal haasa'u jirte? Uffanni kun birrii kiyyaan bitee isiifillee sababa, anaafillee ajiriidha yoo Kiyya. yoo miskiin Odoo namni jaarsummaa dhufeetiin kafana kana gaafate kafanan gurgurate as maqaa keetiif nu maqaa kennu. Sadaqaa kennu. Maqaa faamiliis barbaada malee iddoon hin jirti, hin jirti, nafsee hin jirti. Isheen amma kuni ka isiiti, ka guyyaa isiin duraan uffattuuti, kunis hin ta'u. Kiyya maal goota? Dubbima kana maal goota waliin oofta? Miskiin waan uffatu isiin quuftee dhugattee biraa deemte. Faamiliin ka guyyaa isii guyyaa gaarii. Ati waan isiin jedhu nama dhageettu. Sadaqaa ka kennan ka akkanaati, isii manaa baatee miskiin. Nama hin dhageettu baratu. Amma kun uffata halkaniiti. Ka isillee ta'uu miti, rakkattu sanillee hin ta'u. Akkam yoo maal Ati qoye uffata olii beektaa? Wanna namaa kennaniif wanna namaa kenninu addaan baaftee beektaa ati garuu? Isiin bar quuftee biraa deemte osoo Kiyyaa kun barbaadu. uffata halkaniiti, rabbii kee sodaadhu. Ati uffata jaartii keetii gaafa nagaa bittee har'a maal goota? Hin ta'u, kuni kennaan ta'u. Hoo qarshii qabaatte qarshii. Ati baran kasiin jedhe. Kanallee miti. Nama rakkate ati wanna akkanaa itti fidda. Nama rakkate keekii kennita moo daabboo kennita? Natti mimee. Nama ajaa'ibsiiftaa dhugaa. No, nama rakkate. Baay'ee nama Nama ajaa'ibsiiftaa. rakkateetiin gargaarsa barbaadu. Keekii kennita moo daabboo kennita? Kanuma bichaan kenni. Keekiin nyaata quufati. Nama beeku. Lakki, amma isii lagizaawii aga uffanni biraa. Abboo kiyyaa taa'e gadi kun. Anammoo yoon amma jechuun xiqqoo isii damooza illee fudhannee akka gaafa damooza fudhannee. Har'a guyyaa meeqa tokko, har'a guyyaa meeqa? Kun immoo gaabiin kiyyumaa kan ofii uffadhu. Gaabii hin fidaa. Gaabii hin fidaa. Kiyya waan ta'eef kana haa uffattu jechuun yoo akka tasaa. Yaa'ee gaabii hin fidaa gaabii. Waan uffattullee hin qabdu, waan isiin Amma uffattee gaabii taa'u. kana iddoon faara hin qabdu iyyuu hakimii yoo fidu itti uwwisa. Waan isiin uffattee taa'u jirtu argaa jira. Kanaafuu kanallee Gaabii geessii. dhiisi. Rabbi sirra haa jaalatu. Kun Amiin, ila amiin, ila amiin. namni martuu du'aayii si haa godhu. Kanarratti du'aayii si haa godhan. Amiin. Gaabii wallahi gaabii waan gaarii fiddeef rabbi jazaa si haa deebisu. Gaabiin shaggaadha. Amiin. Garuu cakkiiwwan kan inni Kanneen wal qabii. Amma Kana, jijjiiratti kun surree. akka qabbanaati. Wanni Qabbanaaf gaariidha. jaartii kee. Haa uffattu geessi. Kanallee irratti haa salaatte, irra salaattee du'aa yaa gootu. Amma kunillee waan bareeda. Amma kanas waan gaarii. Waan akkanaa geessiif. Ila ooyi carqii addaan baafna. Kan hin galu. Lakki, marumaan geessitaa inni addaan baaftuuf hin jiru. Kalaas ana fidaa fi bakka isiin jirtu natti himi. Kiyya. Kiyya. Anaaf ati waliin dhageenyu. Bakka isiin jirtu natti himi, kalaas ana geessaa fi Waan najisa dalagaa jirtu. Eega ofii harkaan geessuu fi dadhabde ana geessaa. Kunillee hin ta'u. Namni uffatu hin jiru, garuu hantuunni mana huccuu hantuunni mana keessa fixu jira, isiin miskiinnitu maa uffattu, ati maal taate, isiinaaf ta'u maali jira? Kunis hin ta'u. Ani niitii kee sila maaliif itti naaf ani maal dhagahinaa? Kam goona yeroo Ani namni hin yaada. namarraa hin faamtani Ani barsi namaa waan yaada namni isin malee- jedhu dhageettani. Ani namaa yaada malee namatti naaf hin beeku, maaliif hinaaf? Umrii hagamiitiif hinaaf? Maaltu na ilaamsisa immoo? Keekeetumaa bar kiyya ta'uu hin danda'u. Kuni uffata jaartii teetii kabajaan kenna. Kabajaan. Kabajaan. Kabajaan gaafa kamitti uffisuu hin danda'a. Maa yoo isillee rabbi mana isiititti deebise maal beekna? Sababa waan rabbi yaadafi jiru maalitti beekna? Innaa kana waan ta'eef Amma. oduu biraa haasaa narraa dhiisiitii walitti qabi. Kuutuyyuu walitti qabee fidiif kan tolaa uffattu kaan isiillee nama. Kun hin ta'uuyyu. Kuni amma isiin. Inumaayyuu hin ta'uuf. Kun hin ta'u. Kun hin ta'u carqiin ati jaartiin tee haasii waliin bashannantuuf. Ati waan namni siin jedhu dura nama dhargu. Na waan nama ati fidi siin jedhe fidu birii kiyya bitee bara waan namni siin jedhu dhagyu. Ati karaa kan kana booda mana keetu dhufu waallee namaa geessi siin jedhee illee sitti hin kennu. Dubbima achi as fuuteetuma karaa nama mormita ana fidi siin jedhee misi maal si gale. Kalaas bakka siin naa kenna lakkoofsa siin bilbila tokko kan godhe. Lakkoofsa siin naa kenna ana bilbilee ana bilbilee fida. Tasgabbaa'e bakka tasgabbaa'e. Ana bilbilee Dhufin geessa. mana kiyya lammata. Hin dhufin siin Hin dhufu yeroo bara. balaa dhufuun siin hin dhufin siin jedha. Ani dhufta akka balaaf na dhufta. Ana bilbilee geessaa fi kanaafuu amma Anuu bilbilaa fi garuu hin bilbiltuuf. Anaa itti yaadu hin bilbiltuuf. Kana waan ta'eef guutuu isaa ani indom shaanxaan fuudhee fidaaf jedhee tureeshu. Shaanxaa guutuu akka jiru jechuudha. Shaanxaan Kiyya namni haga siniin aarsu lafa kanarra hin jiru. Ila kana lamaan hin fidaa kana lamaan hin fidaa. Kanallee haa uffattu jechuudha. Kana feestaalitti naqeetiniin wannoo qottish. Waan kana isiifillee dhage isiifillee jaartimatii yaafuu haadha manaa yaafuu sawaaba ajiriidha isiif yoo isin Abboo uffatte. nafseen jirti achi cal'isi. Yoo jiraatte homaa namni yoo du'e malee yoo hin jirre yoo jiraates ajrii sawaaba dalagachuu hin danda'u. Waan qaburra. Hin danda'a jee mee kiyya anaaf ati wal caqabne maal qaba sila kiyya nama tuffatta ati nama Lakkii tuffii miti jechuun waan siin jedhan hin dhageettu bara. Ani wanna dhageenye ammallee ma dhageenye maal gootaree waa Kana waan ta'eef fidi siin jedha ana fidi siin jedhe bara anatu geessii fi. Kanaaf hin dhufanaan jette kanamaan. Geessii fi siin jedhe. Kanan geessuuf kanan geessuuf mee tasgabbaa'e kiyyaa mee tasgabbaa'e rabbii kee sodaadhu kiyyaa tasgabbaa'e. Nama aarsitanii bara. Kanan geessuuf kana hin geessuuf kana isimaa deebifnaaf yoo ati isin deebisiniif anuun deebisaaf. Jechuun ila argitee amma bututtuu miti bar nama namummaa isaattu madaalama. Jechuun kun wanta taru qusaaqusii wanta taru. Ishii nama namummaa isaa madaalii. Ati koo isii kana maal dhaabatti isii anarratti osoo an jiru osoo ani silaa mush yoo atilee geessuu fi gagguureetti waan mana keessa jira darsa isii oli qabee Sabbeet. ibiddatti qaba siin jedhe odoo an jiru nama biraa irra ka biraa harka irra taatee deemee inni baratin qalladda. Yoo argite ija teeti. Indom isiniifuu gurra kana isin citee jaartii obboleessa keessanii ka biraa harka qabatee magaalaa keessa ol Baga deemen eega ati dadhabde haa deemuun maarre hin dadhabde. Kiyya wala na ruga kiyya ka na deemtu kan si maatii si hin. Eega dadhabde. Astaghfirullah. Maal si goore maal si naa jiruuf taatare. Jechuun mee ati maal goota kana na himte hoo eegalumaa kana na. Ka isin beektan kanuma. Waan Erga akkasiitti si tuffatte na aarsitee kalaas eega diddaa nama ka'e. Lakkii taa'i. Hin aare. Lakkii taa'i. Wallaahi na aarsite. Maaliif? An nama dhaarsu bara. Hin aare. Ani namni na jibba. Maaliif na jibba? Ugaamaa haasofta jedhee na jibba. Erga ugaan kiyya isin haqqisiise kalaas gara feetan deema. Kalaas nagaan ooli na aarsite eega dadhabde naan jettee. Jechuun maaf deemtere lafatti deema namni namarra lafatti namni hin deema bada.